Oduu ijoo birmadummaan kan Itoophiyaan ittiin beekamtu waan ta'eef ammas diinni kamuu yoo dhufe uummanni biyyattii birmadummaa isaa dabarsee kennuu jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed. Itoophiyaan seenaa keessatti biyya birmadummaa ishee kabachiisuu nagaggeesse ta'uu affiyaayiin caffee Oromiyaa Aadde Saadaa Abdul Rahmaan himan. Oduuwwan maddeen alaa keessaa lammiileen Israa'el 1,000 lakkaa'aman magaalaa guddittii biyyattii Teelaaviivitti hiriira mormii bahuun lammiileen Israa'el amaasiin qabamanii turan akka gadi dhiifaman gaafatan. Harka fuuni akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ITV Afaan Oromoo irraa oduuwwan galgala kanaaf qopheeffannee qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan kanneen isinitti himuun kan isin wajjin turu ani Mirkanaa Taaddasaati. Isinis nu wajjin tura. Oduuwwan galgala kanaaf qabannee dhiyaannettan ce'aa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuwwan keenyaa irra jireessi isaanii qaamee sadii guyyaa birmadummaatiin kan oduuwwan walqabatan ta'u nu wajjin tura. Birmadummaan Itoophiyaanotaaf kan ittiin beekamnu waan ta'eef ammas diinni kamuu yoo dhufe uummata bilisummaa isaaf harkaan kenninedha jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed. Loltoonni Itoophiyaa Afrikaa bira darbanii nagaa addunyaatiif dhaabbachuu fi gatii kaffaluun beekamna waan ta'eef nuti eenyuma caala nagaa barbaannas jedhan. Taaddasaa Tarrafaa gabaas dabalataa qaba. Guyyaan birmadummaa bakka afyaa'iin mana marii bakka buuta uummataa afyaa'iin mana marii federeeshinii ministeroonni ajajoonni waraanaa olaanoo fi loltoonni biyyattii argamanitti kabajame. Kabaja guyyaa birmadummaa kanarratti ministeerri muummee Abiy Ahmed itaamaajoor shuumiin humnoota waliigala waraanaa ittisa biyyaa fiild maarshaal Biraanuu Juulaa akkasumas ministeerri ittisaa Aayishaa Mahammad argamanii jiru. Sagantaa kanarratti yaadannoon wareegamtootaa fi gootota biyyattiif lubbuun darbe yaadachuunis kabajamee jira. Ministeerri muummee Abiy Ahmed ergaa dabarsaniin birmadummaan Itoophiyaadhaaf haaraa kan hin taane nu bira darbee maqaan Itoophiyaa birmadummaa waliin uummata addunyaa biratti ni beekamaas jedhan. Itoophiyaa የሚለው ስም ከነጻነት ከክብር ልቆ ከመታየት ስለ ሀገር ስለ ህዝብ ራስን ከመሰዋት ጋር በቀጥታ የተያያዘ ነው። Maqaa Itoophiyaa jedhu maqaa bilisummaa fi kabajaa olitti ilaalamudha. Maqaan kun waa'ee biyyaa fi lammii ofiif dabarsanii kennuu waliin walqabata. Durii kaasee hanga ammaatti dhiyoos ta'ee fagoodha. Eenyumtuu bilisummaa keenya sarbee hin beeku diina qaanessinee deebisuun kan itti beekamnudha. Nuti namas ta'ee biyya kamiyyuu hin lollu hin weerarru. Kan nu tuqe garuu walabummaa biyya keenyaaf jecha harka hin kenninu. Kanaafis diinni kamiyyuu yoo dhufe Itoophiyaanonni itti beeknaa jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed. Baqirbim baruqim yaallu baqixu yaaltaradduun zaaree indiganazabu mifalligawu inyaa Itoophiyaawiyaanin yesawu anfalligim yemifalliganna yeminakaanin gin inda limaadaachin asaafiran inmalisaallin. Fagoos dhiyoos kan jiran eenyummaa keenya kan hin hubannee fi nu hin beekne har'a akka isaan hubatan kan ani barbaadu nuti akka biyyaatti biyya kam waliinuu wal waraanuu fi walitti bu'uuf fedhii hin qabnu. Nageenyi isaanii nuufis nageenya akka ta'e ni beekna. Nuti Itoophiyaanotni kan namaa hin barbaannu kan nu barbaadu fi nu loluuf dhufe garuu akkuma beeknutti qaanessinee deebisna. Xiyyeeffannoon keenya guddina biyyaa misooma nageenya waan ta'eefis raayyaa afrikaanotaaf barumsa dabarsuu ijaarraa jirraas jedhan
ኢትዮጵያኖኒ አርዲ አፍሪካ ብረ ደርበኒ ነገኛ ዱንያቲፍ ቢየ ቆደባቻ ቱርቴስ ጀራን ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ወደ ውጭ የምንሄደው ወንድሞቻችን ሲቸግራቸው ሰላም ሲፈልጉ የኛን የሞያ ድጋፍ ሲፈልጉ በአፍሪካ ብቻ ሳይሆን ከአፍሪካ ውጭም ባሉ ሀገራት ችግር በገጠመ ጊዜ ሄደን መሰዋትና ለመላው የሰው ዘር ሰላም ለመላው የሰው ዘር አንድነትና አብሮነት ዋጋ መክፈል ደግሞ ልማዳችን ነው። ኢትዮጵያኑን ከአላዴምኑ ኦቦሎን ኬኛ ዮራከታን ረኮ ነገኛ ወይታ ኢሳን ሙደቱ ኡጉማ ኬኛ ኢሳን ገርጋሩፊ ሎልቱን ኢትዮጵያ አርዲ አፍሪካ ቆፋጦ ሶንታኒ አኩማ ዱኛቲ ነጋ ከበቺሱን በይከማ ነገኛ ደለናማቲ አካ ዱኛቱ ደበርስኔ ልቡ ኬኛ አመስ ኤኙማ ወሊኑ ሉላሂን በርባድ ጉያብር መዱማ ኢትዮጵያኑን ዱንዲ ከበጁን ኬኛ ነገኛ ዱርስኔ ሆጂ ኢትቦባኔ ራቲስ ሆጀኔ ሚልኮፍኔ ቢያ ጉዶ አካ ይጃሩ ቱምሰኬኝ ሀጭም ስኑጀቹንስ ኤርጋ ደበርሰኔ ጅሩ ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ ዛሬ በመላው ኢትዮጵያ የምናከብረው የለዋላዊነት ቀን ወታደሩ ፖሊሱ ሀገሩን እየተበቀ አርሶ አደሩ እያረሰ ተማሪው እየተማረ ተመራማሪው እየተመራመረ በሁሉም የሥራ መስክ የኢትዮጵያን ከፍታ ለማረጋገጥ የሚያስችል ተግባራት ሀረጉቱማ ቢያቲ ከበጃ ከንጅሩ ጉያን ብርመዱማ ሎልቱፊ ፖሊሲን ቢያይሳ ኤጋጅራ ቁናምቡላን ኦምሻሳ ኦምሻጅራ ደሜ ሆጂ ሁንዳን ጉድነ ኢትዮጵያ ምርከነሱፍ ለምን ሁንዱ ወልቱምሴ ጀባቴ በላይነ ኢትዮጵያ ፊ ቢያ ጀብዱተ ረዴብን ኢጆሌ ሳቲፍ ምርከነሱ አከቀቡ ከበጃን ጋፈድ ኦሎሊ ኢትዮጵያን ወራነት ሴኑፍ ጀዱ ዶጎጎራ ከንጀነን ሚኒስትር ሙሚያ ቢያ አህመድ ሎልቶንስታይ ኡመን ኢትዮጵያ ከሱመስ ወሪ ኢትዮጵያ ምቤግነስ ኑቲ ኤኙ መንቱቅኑ ኑቱቅናንገሩ ሄኒፍኑስ ጀደን በሪሃራን ኢቲያኑስ ከነጋፍ ጃለላ አከተው ሀወኒ ጅሩ ሚኒስትር ሙሜ መልካም አዲስ ዓመት መልካም በዓል ለሁላችሁ እንዲሆን እመኛለሁ። አዲሱ ዓመት የሰላም የፍቅር የመላቅ የመሻገር የመበልጸግ የማስፈራራት ሳይሆን የመከባበር ዓመት ይሆንልናል። አመሰግናለሁ። ለሚሌ ኢትዮጵያ ሁንዲ በጋ በርሃራጊሰን አያነጋሪ ሁንደኪሰን አከተው ሆዊኮን ኢብሳ በርዲሃራን ከነጋ ከንጃለላ ከይቲ ጭምተን ከንቲ ከይቲ ጨተን ከይቲ በዳተን በረቲ ወልሶዳችፍኑ ኦሶ እንታኒ በረቲ ወልከበይኑ ኑፈተውን ጀራ ገለቶማ ብርመዱማን እብሲቱ ተቁማት ማሌቧ ቀንጤ ነርጋሚ አካንታኔ ሚኒስትሪ ኢትሳ ኢንጂነር አይሻ መሐመድ ኢማን ጉያም ብርመዱማ በካ ሚኒስትር ሙሚያ ቢያ መደበለቴ ሚኒስትሮኒ ፍሚሴሶኒ ራያ ኢትሰብያ አርገመንቲ ከበጀሜራ ሰጦ ተሾማ ገባስ ደበለታ ገባ ጉያም ብርመዱማ በካ ሚኒስትር ሙሚያ ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አህመድ ኢፊ ሚሴሶኒ ራያ ኢትሰብያ አርገመንቲ ከበጀሜራ ከበጀ ጉያ ካናዳ ተካን አርጋማ ሚኒስትር ራያቲ ሰብያ ኢንጂነር አይሻ መሐመድ ጉያን ኩን ኢትዮጵያኑ ታፍ ጉያ አዳቲ ጀዳኒሩ ይህ ቀን ይህ የኛ ቀን ነው ለኛ ለኢትዮጵያውያን ይህ ቀን የሚሰጠን ትርጉም እጅግ ጥልቅ ነው ጉያን ኩን ጉያ ኪኝ ኑ ኢትዮጵያኑ ታፍ ጉያን ኩን ጉያ ሂካ ጉዳ ቀቡዳ ሰበብኒ ሳስ ኑ ኢትዮጵያኑ ታፍ ብርመዱማ ጀቹን ጀቸ ቆፋን ከኒብሰሙ ሚቲ ከን ኢትዮጵያን ኢቲን አባቴ ከኒቲን ፋርፈምቱ ብርመዱማን ኢትዮጵያ ከሌሳ ከንቱሪ ሀረስ ከንጅር ቦሩስ ከን ሂናበን ይሩሁንዳ ሰኑ ከናፉ በገጉያ ሲና ቀቢሰ ከነ አቀብደን እስኒኔን ጀዳ ከበጀሙ ሚኒስትርሙ ከበጀምቶ ተኬኘ ብሮ ጉያ ሀራ ቁርማታ ፋርካ ከን ሂንኬኔን ይሮወሊን ከን ሂንጅጅረምኒ ጉያ ቤቀምቲን ኢትኬነሙዳ ብርመዱማን ኬኛ አከ ኤገሙፍ ከኔን ኢገይሳኒ አርሳ ጎደን ሁንዳፍ ጎጨ ኢሳን ኦለኒፍ ከበጀ ጉዳ ቀብናፊ ኢትዮጵያን ሀር ቁርማትሌ ሙደተን ጨውፍ ኢዳከን ከንከፈሌ ዳመሌ ከኒዳ ቱርሲሱ ሚቲ ኑቲ ብርመዱማ ኑቲ ኬነሜ ቲክፈቻ ኢዳኬኝ ኦፍራ ከፈሉ ቀብና ኑ ኢትዮጵያኖኒ ሀረ ቆፋ ኦሶ ሂንታኔ ኢትዮጵያ ፉልዱራ ተውዳፍ ሰኬንዲፍ እራንፈቹን ቀብኑ እኛ የሆኖቹ ትውልድ ብቻ ሳንሆን የወደፊቷ ኢትዮጵያ ጠባቂዎች መሆናችንን ለአፍታ መዘንጋት የለብንም። ብርመዱማን እብስቱ ተኩማት ማለ በዋቀንጤን አርገነ ሚት ካንጀራን ኢንጂነር አይሻ መሐመድ ብርመዱማን ጉቱ ካንተው ተኩማ ለሚሌቲኒ ጀዳኒሩ ሉዓላዊነት የህብር ነጸብራቅ እንጂ ነጠላ ውጤት አይደለም።
birmadumman ibsitu tokkumma damale buaga magentin argamu miti birmadumma alaf jabate kan nabate birmadumma biyekisan kan hikame birmadumma dinagden kan mirkanai mallatto etiopiano tati duga abju hintane yada qofa oso hintane qabatama kan teida halkanif guya hojjechu kan barbachisu danga kenya birmadumman gutu kan ta'u tokkumma lamile tokkumma ogeyi qindomina sektorota fagesani ilalu hoggantotan kan nugomuda alawinet mabriyalna matya ejjachin layno yehebre beherawit etiopia madmeqya abrahan yemadregim hone yale madreg esebet maakelu inya hulla birmadumma botenke nya de gasani ittedangala songun harrangan alonni amaskormat le kallatti garagara mulatanranun injifanno sani erade binagarsi suwa kakaban guya birmadumma godamba science itti kabajameratti dama mera lamile ethiopia tokuma isani chimsun dinota isani oferra ittisun dabalatat denayde biyatti guddisun gargar sajalabun birmadumma biyatti dalota aftursi suwa kakaban ministeramumme ittianan tamasgen turunai maniru satto tashoma gabas dabalata kaba Ethiopian biyasena era qabdu birmadumma ishe egatte turte tau duga addunya raga bawf tau tu himama dinon ishe durira egale wirra dirre warana hanga lola technology barifide kan cyberin so jigara gara ratte tasfamuf yalamus gutota ijolleshen kabajamte sodatamte asgesetti mari panali kabajaguya birmadumma ratte argamu ha sawa kan taisa minister mumetti ana tamasgen turuna birmadumma biyetokko kallati heddun kasrbamu dandaw tau himani birmadumma gamamara kanas mirkane suqamna jedaniru ላንዳገር የሚያስፈልጋት ሁለንተናዊ ሏላዊነት ነው በየተኮ ከምበርባችሱ ብርመዱማ ገመውንዳት ብርመዱማ ገመማራጀቹን ኢጋፊ ደፍቃን ከምርከናው ጀቹዳ ኢትዮጵያ ከሰት አርሳ ኢጋ ከፈልቺሱ ባሱዳን ብርመዱማን ከነርገመ አቶመሌ ደፍቃ ከኛ ዳንገላሱ ዲነግዴ ቴክኖሎጂ በኩምሳፊ በጀታን ኤክሲሱ ዋንደደ በሚፍቆፋዳ ብልሱማን ከዳወሊን ሴናድሪ ቀባቹን ዱበተፉማ ወሊን ከበኝ ዴግረሙ ወሊን kana de mammiti dalota ra kanta ni undikeñ birmadumma gama maraik sudaf worengati basan idanu raqabu ida kanas akkata barriga fatun kafaluf murannon nutiqamnu guya guya dan qabataman agarsisu qamna በየለቱ ተግባራችን ማስመስከር ይገባናል ሚኒስትሪ ዲማላ አምባሳደር ታያስ ቀዝላሴ ብርመዱማ ቢየቲ ኤክሱ ሁንዱ ገይ ኢሳባቹ አከቀቡ ዳማኒሩ ኢትዮጵያ ረጅም የሀገረ መንግስት ታሪክ Ethiopian sena motumma barad era qabachu isitif ipsitun angafa birmadumma fi bilisumma barota era fi tukamuf kaniya lamne birmadumma qabachu kenya senan bonsan kun nubre derbe biyot afrika fi gurachaf fakenya kantae kanama gamachisuda senan birmadumma kenya tokofa fi inni buura sena ethiopianonni adawati galmisisanida injifanno adawa fi haraka kennachu bachun kun akka sektar erati bobbane hojjannu hunda erati birmadumma gama mara mirkanesun kan alota amma fi fulduratti dufaniti hullantanaw ilo alawinnatachinin maragaget yahunna yemechu tulud teliko no rayan ittisabiya durira hanga amatti birmadumma biyetti eguf dubbu sakennun halkani guya hojjeta jirachu lieutenant general alamish daggife ibsaniru ahun yallechuan ethiopia mitibal kartawan rasu yesalo biye ethiopia jedamtu ammantana karta she kankase rayya ittisati mila sadwa imala fite ethiopia kamiyu dakabudan diga sadan galase lafeisa chachapse karta kasida kartan worakarra kanjurumiti kartan diga fi lafetin kankafa meda amma siote rayyan ittisabiya wan kafalu kafale biya nitursisa birmadumma kenyas nikabachifna agaritwan yasenal do alaynatachin naskebralen Ethiopian biyota birmadumma she sarbu barbadani fte bi barbache su kankenni tu tawushe kanti bambulchi samagala finfinne adane chabe behiman guyam birmadumma finfinne adababai maskalat sinno tagaragaran kabajemera taddasa tarrafa gabas tabalata qaba Ethiopian biya barota heddu daf bilisumma she kabachi fatte jira tiyota tu lamilen biyettis biyesani ratti tokkuman dina ofraitisun kambe kamanida jiratonni magala finfinnes stadiumi finfinne targamudan guya birmadumma kana hirira de gersatin kabajani jiru Ethiopia kamannum gara besalam menor bezunat tamnalech qirmiya lagorebet yemil demo yochi policy tikattalalech
ኢትዮጵያ በየከሙ ወሊን ነጋንጅራቹ በርባዲ ዱርሳ በየኦላፍ ከንጀሩ ኢማማተ በየአላኒ ወርዶፍቲ ኦላ ሼፍ ከበጀጉዳ ቀብዲ ኢማማታፊ ተርሲሞ ሼኬሰቲ ዋይ ነገኛፊ ወሊን ሚሶሙ ሆጅራ ኦልቻጀርቲ ነገኝ ቃመቶቆራ ቆፋ ከሚልካኡምቲ ከናፍ ነጋ ወሉማን ያ ኢግኑ ከንጀዱ ኤርጋ ደበርስናፍ ገሩ በየኬኛ ሰርቦፍ ቃምኒ ዱፉ ዮጅራቴ ቶለይን ጀኖ በየኬኛ ከበጂፍኔ ዳሎታ ዳሎተቲ ኒደበርስና በየኬኛ ብሊሱማ ሼክ በጂፍቴ ኢትፉፍቲ አገራችን ግን ለዘላለም ከትውልድ ትውልድ ነጻነቷን ጠብቃ ሉዓላዊነቷን ጠብቃ ትቀጥላለች። ብርመዱማ በያስጠይ ለሚሌ ድጎምሱዳፍ ገመዲነግ ዴቲኒስ እረዴቢን ምርከኔ ሱቀምናዝ ጀደን ካንቲባ አዳነች አቤቤ በኢኮኖሚ ነጻነታችን ካልተጠበቀ በስተቀር ሉዓላዊነታችን የተሟላ ሊሆን አይችልም። ነጋ ኬኛ ሀምርከኔስኑ ነገኛ ኬኛ ኢታፉፍሲዝኑ ጭቾሚናን በየኬኛ ፍሃዳበኑ ብርበዱማ በየኬኛ ፍትኩማን ሀርቆልቀበኔ በየኬኛ ኤጉቀምና ብርበዱማ ኬኛ ጉቱመጨክሲሱፍ ወልትቡ ኢንሰኬሳራ ኦፍቆሰቹቀምና ደፍቀኬኛን በየኬኛ ኢትፉፍሲሱቀምና ኢትዮጵያን ነገኛ ወላሼቲፍ ጀቻ ዲገልማን ሼከፈልቱስገሩ ቢዮኒ ተኮቶኮ አመስ ኢትዮጵያ ረቲ ሽራሁጀቱ ጀደን ካንቲባዳነች ከናፈሞ ነገኛ ኬኛ ሐዋሬስኑ ጀደን ካንቲባዳነች አቤቤ ሰላማችንን እናጥና ሰላማችንን እናስቀጥል በጽናት እንቁም ለሀገራችን ሉዓላዊነት በጽናት ቆመን እጅ ለእጅ ተያይዘን ዲነግዴዳን ቢልሱማ ኬኛ ከበቺሱ ዮሂን ደንደኝ ቢልሱማን ኬኛ ጉቱ ተውሂን ደንደው ቢያ ኦፍ ደንዴስ ዮኢጃረ እኙምቱ ኑትሂን ቡኡ ጅራቶኒ መጋላ ኬኛስ ኦሎላፊ ዲባ አላራ ዱፉ ከሚዩ ኦሶ ሀርከንኪኒን ሚሶም አመይ ገለራ ኦሶ ኢንጉፈቺን ቢያ ኬኛ ኤገቻ ሆጂ ኬኛ ኢታፉፍኑን ጀዳ ጉያ ብርመዱማ ከበጀሜ ኦሌ ከነረትስ ጅራቶኒ መጋሊቲ ቃሙሌ ነገኛ ገረገራ ጎቶኒ ፊ አቦቲን ስርነሚ ዳጋቲን ዴገርሰሳኒ አገርሲሰኒሩ ከንዳው ቻጀርታን ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ቻናል የፋኖሮ ሞራው ዱባን ተምሳሰ ከለቲን ሲምብረጋ ጅረኒዳ ኢትዮጵያን ቢዮታ ጎቶ ተብርመዱማ ሼድ ኢጋፍ ለፌን ኤገኒ ሀረጋኒቲ ብርመዱማ ዳንጋ ሼፊ ቢሊቱማ ሼ ኤክሲስቴ ወረርቶ ተጊተብታ ቃነሴቴ ቢሊሱማን ቢየጅራተዳ ተውስ ገሩ ብርመዱማ ዳንጋ ከበቺሱን ቶኩማ ኤክሲሱ ቆፋን ኢማሜርካናውሚቲ ቆርማትሌፍ ረኮሳ ኦፊን ፉራቹ ሁምነካኒ ኖረን ኛታ ፉፈተሳ ኦፊን ኦፍኛቺሱ ፊፊሱ ካኒን ደንዴኝ ይርከቱማ ወጅማታ ቴክኖሎጂ ጀላ ቢይምባን ሃላ ማንሲሳተን ቢየብርመዱማ ጉቱ ቀብወሊን ወልቂታይን ኢላለሙ ኢትዮጵያን ገመከናን ቆርማትሌ ብርመዱማ ቀብዱ ገምሳን ጨውዳፍ ሆጅሌ ጉርጉዱ ኤገልቴቲ ጋፍሌ ቡልቺን ሰጋሪ ፊጃርሰሰን ዲሞክራሲ በሮታፍ ኡመታን ጋፈተማትሮን ዴቢሱዳን ነገኛ ፎቢኛ ታምርከኔ ሱዳፊ በዳዲና ቢያ አሜሪካኔ ሱፍ አዴም ሰረጅርቲ ዋኖ ፊፋ የደሙ ቢይ ሂኖሚሽኔ ወረን ኦሚሽኒፍ ጅልቤ ፈቹንሳ ሂኖሉ ኛታን ኦፍ ደንደው ደቡን ዋምብቁ ነመጫፍ ሱፍ ፕርማዱማ ቢያስ ጋፌ ከሰገልቹዳ ካናዳ ካውዳን ኢትዮጵያ ኛታን ኦፍ ደንደው ፈጎ ተጅጅረ ማሙራ ሰደርበኒ ትምልካይና የዱገል ሜስቴቲ ደሜቆናን ጅጅረ መደምደኔ ሰወርድ ኦፍ ኔን ቀመዲ ቢቱራ ከረቀመዲ ገባላፍት የሱት ጨኔራ ሶቶቼ ሻራ መጋሪሳን በቂሎተኛታ ሚደግናፍ ቦሶናፍ ኦላን ዳቡን በከምቲ ድለዱኛስ ኮንፈኔራ ካሜሰዲ ጉያብር መዱማ ጀደመድ አደኖ ገምቶ ምኒ ብርመዱማ እንደገሌው ሳፍ ጀዱን ዮከበጀሙ ብርመዱማ ኬኛ ገመሁንዳ አሜሪካኔሱ ፈረስ አኩማ ከሌሳ ኩተቶ ተው ኬኛ ወሎን ኢብሱፍ አካ ደንዴኙፍ ጫራውሙፍ ጀደረ ተጃጅል ኮሙኒኬሽን ኢሞቱማ ኢብሰባሴን ኢትዮጵያን በየብርመዱማ ሸኝማፉ ደበርስቴ ሂላን በየወሬገ መቃሊ ለሚሌሽን ብርመዱማ ሸቲክ ፈቱዳ ጀደን አጀጃኑም ኖታ የጉምሳ ሪፐብሊካ ብርጋደር ጀነራል ተስፋይ ረጋሳ ጉያን ብርመዱማ ከበጀሙን ጎቶ ተብየሳኒ ፋርሳ ከፈለን ያደቹፍ ጨራጋሪ ከን ኡሙዳስ ጀደን ጎቶን ራያት ሰብያ አኩማከሌሳ ዲነብየቲ ብየቲ አጋሙ ከሚሌ ቆለቹፍ ጎምሰውላና ቀባቹ ሲመኒሩ በልንሳ ከታን ትዲያታ ኢትዮጵያን በየጀብዱ ጎቱማን በከምቱ ኤኙ ፉንጅል በእንፈነተው ሴናን ረጋባ በረብዮና አውሮፓ አፍሪካ ካርዲ ዱከኖፍቱት ፍዳቹን ጭጭራቹ ፎሊገለን ቢዮታ አፍሪካ ኮሎኒ ጀለገልቹንም ናምቡልቹ የገለኒት ለሚሌን ኢትዮጵያ ኮሎኒ ፈቶታ ፈሶዋር ካንከንን ጎቱማን ባኒ በየሳኒብ ዳበተን ዲነሳ ወይረሩፍ ድፈቶኩማን ድረዳባቹን ኦፍራ ዴቢሰን ካናኒስ ኢትዮጵያን ቢዮታ አፍሪካ ፉመቶ ተጉራቻ አዱኛ አከመለቶ እንጂፈኖት ላለምቲ ጎቱማን ነሎኒ ሮሲ ገልሜሰን ኢትፉፉን ሀራስ ብርማዱማፍ ተኩማ በየቴክሲሶፍ ጠሎኒ አርሳ
kaffaluun biyya itti fufsiisaa jira. Maalummaa birmadummaa biyya ilaalchisuun ETV afaan Oromoo wajjin turtii kan taasisan ajajaan humnoota eegumsaa Rippaabilikaan Birgaadar Jeneraal Tasfaayee Raggaasaa biyyi mallattoo ilmaan namootaa ittiin beekamanidha jedhan. Biyya jechuun yoo jiraate kan keessa jiraatudha. Yoo horate kan irratti horatudha. Kan irratti kabaja argatudha. Kan irratti maatii godhatudha. Kan irratti waa hundaa kooti jedhee gaaffii tokko malee filannoo biraa malee biyyi waa hunda caala. Kanaaf jecha birmadummaa biyyaa jechuun kabaja ilma namaa tokko keessaa inni jalqabaa biyya qabaachuu keeti. Birmadummaaf gootummaa keenyaaf seenaa keenyatu ka'umsa kan jedhan Birgaadir Jeneraal Tasfaayee Raggaasaa uummanni biyyattiis aggaammii biyya irratti aggaamamu kamillee gamtaan kan qolatu garaagarummaa gidduu isaa jiru moggaatti dhiisee dhimma biyyaaf dursa kan kennudha jedhan. Seenaan darbe seenaa biyya keenyaa keessatti biyya Afrikaa kana keessatti biyya jaalala biyyummaa isheerraan kaatee waan itti aggaamame hundumayyuu ofirraa qolattee biyya turte ta'uu ishee seenaa beeka. Seenaa sana qabna. Seenaan sun nuuf ka'umsa. Har'ammoo seenaa hojjetaa jirra. Bor immoo ijoollee keenyaaf seenaan keenya itti fufa. Birmadummaa biyyaa eegsisuuf raayyaan ittisa biyyaa aarsaa kaffalaa jiraachuu kan ibsan Birgaadir Jeneraal Tasfaayeen kun ta'uu kan danda'eef uummata biyya isaa jaallatu waan qabnuufi jedhan. Gootummaan injifannoon biyyaaf du'uun jaalala uummanni qabuuf waan qabu kan inni kennuuf dhala isaa. Eebbisee biyya eegeedhee geggeessaa waan jiruuf namni keenya akkuma beektu waan biyyaa irratti duuban deebi'u. Kanaafidha raayyaan ittisa biyyaa immoo waan dugduuba jiru sana waan beekuuf deeggarsa sana waan beekuuf fedhii uummanni qabu sana waan beekuuf aarsaan kan hunda keenyaati waan jedhuuf lubbuu isaatti dabarsee biyya kana akka itti fufiinsaaf. Lafa dhaabbattuuf qabsoon bifa sanaan geggeeffama. Fedhii faggaammiin diinota Itoophiyaa akka hin milkoofneef raayyaan ittisa biyyaa aarsaa barbaachisaa kaffalaa jiraachuus himaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa biyya isaatiif du'a yoo jennu dhugaadhumaan du'aa jira. Dhugaadhumaan miidhamaa jira. Dhugaadhumaan wareegama lubbuutti baasaa jira. Kanaaf kaleessallee akkasuma ture har'arree akkasumatti jira borillee shakkii tokko malee kan waan itti fufu. Nuyi warra biyya dhugaadhaan eeggatudha. Nuyi nama fedhii biyya namaa barbaadu miti. Nuyi warra biyya keenya salphaatti abbaa fedhetti kennu miti. Nuyi warra haqaaqanii biyya nurraa fudhatan miti. Seenaa kanas hin qabnu, seenaa sanas hin balleessinu, hin dabsinu. Raayyaan ittisa biyyaa birmadummaa Itoophiyaa eegsisuu irra darbee nagaaf tasgabbii biyyoota addunyaa eegsisuuf hojjechaa turuu kan yaadachiisan Birgaadir Jeneraal Tasfaayee Raggaasaa kun ammoo hirmaannaaf osoo hin taane raayyaa ittisa biyyaa cimaa nageenyaaf hojjetu waan qabnuufi jedhan. Itoophiyaatti aggaammiin kan baay'atuuf qabeenyaaf gootummaa biyyattiin qabduufis jedhan. Muka firee qabutti malee muka mohaa ofirraa hin qabnetti dhagaan hin baay'atu. Akkasii biyyi keenya yoomillee taanaan gaafa Afrikaa irratti rakkoon uumamaa jiru tokko inni tokkoffaan. Biyya of hin dandeenye irra dhaabataniiti biyya waa qabdu saamuu barbaadu. Ergaa lama qaba. Tokko biyya of hin dandeenye keessa yoo dhufan akkaataatti biyya sana saamaniif of qopheessu. Inni lammataa biyyatti dirree waraanaa shaakalan akka fakkeenyaaf ollaa keenya amma argamaa jiru biyya of hin dandeenye irratti abbaa fedhe dhufee akka dirree kubbaa ijoolleen bakka bakkaa baatee dhuftee irratti fiigdee deebitu abbaan qabu. Biyya akkasiitu baay'ee rakkisaadha. Biyya akkasii kanammoo ollaa rabbitu kaa'e. Biyya of dandeesse ta'uudhaaf baay'ee yaadneera. Carraaqaas jirra. Ittis dhama'aa jirra. Kanaaf sanarra darbee dhufee biyya keenya hin jeeqa kan jedhuuf shakkiin tokkollee hin jiru. Biyyi maaliinuun jijjiiramtu kan jedhan ajajaan humnoota eegumsaa Rippaabilikaan Birgaadir Jeneraal Tasfaayee Raggaasaa gootonni raayyaa ittisa biyyaas kanaaf birmadummaa biyya isaaniif aarsaa qaalii kaffaluu jedhan. Guyyaan birmadummaa kunis gootota kanneen yaadachuuf carraa kan uumu ta'uu himan. Guyyaan har'aa kun gammachuu guyyaa goota ittiin yaadannudha. Goota ittiin yaadannu yennu immoo goota bifa lamaa qabna. Goota lubbuu wareegee har'a nufaan hin jirre. Goota har'as immoo gootummaadhaan keessa bahee har'allee gootummaadhaan biyya eegaa jiru. Lamaanuu nuuf goota. Kanaaf guyyaan ittiin warroota kana yaadannu guyyaan itti kennaa isaan nutti kennanii deeman sana eeggannu guyyaa kabaja qabudha. Guyyaa kanaaf kabajni kenname guyyaa kana akka yaadannuuf carraa akkasii argachuudhaaf
አንስተኤ ወር ነፈካተን ወር ብየሳኒቲፍ ዱለን ወር ብየሳኒቲፍ ዱአን ወር ብየሳኒቲፍ ረክነ ጉዳ ኬስ ደርባጅረን ይፍ ደበርሰን ይጅረን ገመቹ ሐመን እንጀደምን ኦነይራን ትደጋማጅር ለምሊን ብየቲ ማሉማ ብየሳኒ ስሪት ቤኮ ከንጀደነ ጀጃንኩን ሁንዱ ብርመዱማ ብየሳፍ ድሜ ሆጀቹ ቀባስታማኒሩ ኢትዮጵያ ሰና ከሰት ቢየብር መዱማ ሼ ከበቺ ሱነ ረጌ ሰተውሼ አፍያይን ጨፌ ኦሮሚያ አዲስ አበባ አብዱራማን ኢማን ጉያም ብር መዱማ መጋላ ዳማትስ ከበጀሜራ ወሰኔ ማሬ ከባስር በለታ ቀብዲ ጉያን ብር መዱማ በካፈያይን ጨፌ ኦሮሚያ አዲስ አበባ አብዱራማን ሆገንቶኒ ፌደራል አፊ ናኖ ኦሮሚያ አርገመንቲ መጋላ ዳማት ከበጀሜራ ሰገንታ ከነረት ከነርገመን ኮሚሽነር ኢቲአናን ኮሚሽኒ ፖሊሲ ኦሮሚያ አበባ ለገሳ ቢየኬኛ ቆርማትሊን ሄዱ የሮገረገራት ሙደተኒስ አርሳዲ ጋፊ ልቡ ጆሌሽቲን ቢያ መታሼ ኡልቀበቼ ጅራት ተኡ ሂመኔሩ አመስ ብር መዱማ ከሌሳ ቦቲኬኛ ነገም ያስገይ ሀራስ ለሎት ሀራን ከበጪሱን አኩመቲ ሁፈት ጅራ ጅራኒሩ ቢይቴኛ ቆርማትሌ ሄዱ በሮታ በረት በረጅዱት ሙደቻ ቱሪከና ብርመዱማ ተኩማፊ ከበጀሺ ወቱ እንቱክሲሲን አርሰፊ ወሬገመ ጉዳ ይጆለሽን ከፈረኒን ቢየድሬ አዱኛ ከምረቱ መታውል ቀበቴ ቡኡረ ብሊሱማ ጭማረት ይዳበቴ ጅርቱ ቤከምቲን ብርመዱማ ብየኬኛ ዊረራፊ ወራና አድዋ ደበለቴ ወራኖታ የሮ አዳዳረት አጋመሜ ጎቱማፊ አርሳ ዮሌሺትን ከፈልቲ ልቡ ይገቲን ከበጀሜ አኩመጂውት ይተዬ ጎቶኒ ገዳሜሰ እሺኬሳ ለለጠን ድብሬ ረቲ ወባን ከምረቱ እንዲፈኖ ቦምሰፊ ጥሉሉካ በሮት ሀገረ በሮተቲ አላበንሺ አከወልከው ታሲሳ ቱረን አራስ ታሲሳ ጅም አፈያ ኢንጨፌ ኦሮሚያ አዲስ አበባ አብዱራማን ኢትዮጵያን ሴና ከሰቲ ቢየብርበዱማሺ ከበጪሱን ሀራጌ ሰዳጀለን ኩኒስ መለቶ እንጂፈኖ ኡመቶ ተኩራቻ ተኡን ገልማው ይሳሲ መኒሩ ኢትዮጵያን ሴዴሰብ ያፍሪካ ከሰቲ ኡምኖተ ወይረቶተ ቢያላቲ ኦሶይጅ ቢፈቲ ብየብርመዱማይሲ ከበጪፈቴ ሀራገው ደንዴሴት ኑቲ ኢትዮጵያኖን ድሬ አዱኛ ጉበት ኦልባኔ አከሙለሉፍ ጎቶን ይቀቃሊን ጋፋስ ወሬገማ ብርመዱማ ሀራ ዲጋፊ ለፈይሳሊቲ ከተበኒ ዘብረዲው አድዋን ጢንሰሙ እንጂፈተሙ አዋሌ ኢሬ ገብሩን ፈታጭም ሱዳን እንጂፈኖ አዱኛ አከለብ ሴፊ ሴና ጉራቾት አፍሪካ ከን ጅጅሬ ቃሙሌን ነገኛ ሰገንታ ከነረት ማተኒስ ጉያን ብርበዱማ ከበጀሙኒሳ ሴና ጎቶ ተብያፍ ኦልማ ኦለኒ ያደጁፍ ገርካራ ጀረን ኑቲስ ብየብርበዱማን ሼ እገሜ ጠሎታ ዳልችሱፍ ዋዳ ኬኛስ ኒኤግና ጀዱ ጉያን ብርበዱማ ኩኒ ዮ ከበጀሙ አናፍሴና ጉዳዳ ቡርመድማ አኒ አካ ልቡክያት ከነን ይላሉ አክዋን ኦላና ፊዋን ጉዳ ተኮተን እላላ ከናን ድረስ ወይ ቡርመድማ አብያቲቭ አርሳ ቦንሳ ጉዳ ዋን ከፈልፍ አና ዮሚዩ ዋን ደገተሙቲ የጨቹ ወራባለ ደረን ጉያ ቡርመድማ ሀራ ከነ ከበጁን ያደኖ ጎቶታ ኢትዮጵያ ከሳ ዋንቴፍ ከናፍ ያደነ ጎቶተ ኬኛ ከበጁ አንቀፍኑ ጉያነራ ጉያደደ ጎቶተ በከሞ ኬኛ የሮሳኒ ትልቡሳኒ አርሳ ጎደኒ ቃመኒ ሚደመኒ ልቡስ ደበርሰኒ ጉያራ አደራዳ ዋን ደበርሰኒ ንትላሰኒ ፊ ንስ ቢየ ኬኛ ነጋፍ ነገኘ ሼ ከበቺ ሱዳኒ ኤገሬ ቦሪዳፍ ማሊፍ ጉይ ቢይኩኒ ዋን ሄዱ ከሰ ደበርቴ ተራን ከንገ ቦሪሲሞ ኤገሬን ሃራ ኦለዴማን ጉደታን አደራ ቢየ ከና ኤጌ ኤገሬ ቦሪዳፍ አከላቱ ጉያን ኩን ያደተሜ ከበጀሜ ደርቡዳፍ በርባችስ ስርኒ ከበጀ ጉያ ብርባዱማ አዳማ ስታዲየም ያባባቅ ላቲ ከጊፈሚኩን ቢሮ ቡልቺንሳፊ ነገኛ ኦሮሚያፊ ኮሚሽኒ ፖሊሲ ኦሮሚያን ከንቆጳይ ታውኒ ሲማሜራ
Birmadummaa biyyaa eegsisuuf gootota aarsaa kaffalan yaadachaa nutis dirqama keenya ba'uu qabnaa jedhan jiraattonni godina Arsii. Godinichatti qaamneen sadii guyyaan birmadummaa sirnoota garaa garaan kabajamee jira. Gabaasni kan waajjira koominikeeshinii godina Arsiiti. Akka taanutti dhiyaata. Analee godina Arsiitti guyyaan birmadummaa sirnoota garaa garaatiin kabajamaa ooleera. Guyyaan kun qaamolee hawaasaa analee digaluuf xiyyoo xiyyoof hojjettoota mootummaa godina Arsii waliin magaalaa Asallaatti marii paanaaliif sirnoota garaa garaatiin kabajameera. Namoonni sirna kanarratti hirmaatanis guyyaan birmadummaa biyya keenyaaf hiika guddaa waan qabuuf hundi keenya birmadummaa biyya keenyaa eegsisuuf ga'ee nurraa eegamu ba'uu qabnaa jedhan. Guyyaan birmadummaa kun Itoophiyaadhaaf guyyaa kabaja addaatti qabnu Itoophiyaan Afrikaadhaaf fakkeenya bilisummaa akka taatu. Birmadummaa ofii yeroo dheeraaf kabajattee akka jiraattu sii taasisee jira. Ammatti birmadummaa gootonni Itoophiyaa ammaan dura nu gumaachanii asiin nuun ga'an kana tiisinee itti fufsiisuuf hojiiwwan gama misoomaatiin jiran gama nageenyaatiin jiran kabaja biyyi teenya sadarkaa Afrikaa fi sadarkaa addunyaatti qabdu tiisuuf guyyaa baay'ee murteessaa fi baay'ee ammaan boodallee gootonni biyya kanaa uummanni biyya kanaa tokkummaan sabdaneessummaan. Kabaja biyya isaa eeguun misooma jalqabe itti fufsiisuuf baay'ee murteessaa ta'e irratti argamna jechuudha. Guyyaan birmadummaa kun guyyaa gootota qaqqaalii fi gootota hedduu kan itti dhabne ta'uu isaati. Akkasumas gootowwan dhabne kanas haa dhabnu maleen ammas nutis gootowwan dhabne san irratti maaltu nu jalaa hafe maaltu nu hanqate waan jedhu irratti hundoofne biyya kana ceesisuudhaaf. Tattaaffii guddaa hordoffii guddaa diinaan kan kokkee wal qabaa turre ta'uu isaati. Itti gaafatamaan siyaasaa paartii badhaadhinaa damee godinaa Arsii Jamaal Gannaalee guyyaan birmadummaa hojii waliigalaa hojjennu keessatti kan calaqqisu waan ta'eef yaadataa deemuu murteessaadha. Hundi keenya iddoo jirrutti hojii irratti bobbaan ciminaan hojjechuu qabnaa jedhan. Carraalee misoomaa qabnutti qixaan fayyadamuun oomishtummaa guddisuu fi aadaa hojii keenyaa fooyyessuudhaan jijjiirama hunda galeessa ta'etti ce'uudhaaf. Hojjechuun daandii badhaadhinaatti nu ceesisee birmadummaa guutuu kan nu gonfachiisu akka ta'e dhaloonni har'aa sirnaan hubatee xiiqii olaanaan socho'uutu irraa eegama. Sirna kanarratti afyaa'in aanaa xiyyoof dura ta'an foorumii afyaa'ota godina Arsii Sheek Mohaammad Badhaasoo birmadummaan biyyaa waan hedduun kan ibsamu waan ta'eef hojii kallattii hundaan eegalame itti fufsiisuuf ciminaan hojjetamuu qabaadhaaman. Guyyaa kana yaadachuun dhaloota ammaatiif. Seenaa duriisa yaada keessa galchanii biyya ofii tanaaf namni maroo ga'ee isarraa eegamu. Godhachuu qabata. Namni biyya hin qabne hin gabrooma. Biyya qabaachuun barbaachisaa waan ta'eef bu'aan guyyaa haddaa ol aanaadha. Birmadummaa biyyaa yaadachuun dhaloonni haroon kana beekuun martuu immoo waan isarraa eegamu guutuu hojjetee biyya tana kabachisiisee jiraachuu isa barbaachisa. Waajjira koominikeeshinii godina Arsiitu gabaase. Naannoo Affaaritti damee barnootaaf xiyyeeffannoo kennuun ijoollee Affaar barnoota qulqullina qabu akka argataniif ciminaan hojjetamuu qabaa jedhan ministeerri barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa. Yaa'in barnootaa naannoo Affaar 21ffaan hirmaannaan hawaasaa qulqullina barnootaaf mata duree jedhuun magaalaa Samaraatti taa'amu eegaleera. Sirna kanarratti kan argaman ministeerri barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa tattaaffii naannoo Affaaritti qulqullina barnootaa eegsisuuf taasifamuuf ministeerri barnootaa deeggarsa kan taasisu ta'uu himan. Ogeeyyoonni damee barnootaaf qaamoleen biroo dhimmi ilaallatu rakkoowwan damee barnootaa adda baasuun furmaata isaarratti hojjechuu irratti akka xiyyeeffatanis hubachiisaniiru. Damee barnootaatiif xiyyeeffannoo kennuun ijoolleen Affaar barnoota qulqullina qabu akka argatan taasisuuf qindoominaan hojjetamu. Sadarkaa pireezidaantii itti aanaatti qindeessituun kilaasteraa hawaasummaa naannoo Affaar aadde Amiinaa Shiteekoo qulqullina barnootaa eegsisuuf tattaaffiin cimaan ni taasifamaa jedhan. Hoogganaan biiroo barnootaa naannoo Affaar Abduu Hassan akka naannootti qindoominaan hojjechuun danda'amnaan qulqullina barnootaa hawaasni keenya barbaadu fiduun ni danda'ama jedhaniiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee manneen jireenyaa 300 ol jiraattota harka qalleeyyii magaalichaaf dabarsee kenne. Manneen kunneen kutaalee magaalattii garaagaraa keessatti kanneen ijaaraman ta'uun himameera. Rakkoowwan garaagaraa jiraattota magaalattii furuuf akkasumas fayyadamummaa misoomaa mirkaneessuuf hirmaannaan damee dhuunfaa murteessaa ta'uu kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee himaniiru. Jijjiiramaas bulchiinsi magaalaa Finfinnee abbootii qabeenyaaf uummata hirmaachisuun rakkoo mana jireenyaa namoota harka qalleeyyii furuuf hojii hojjeteen hangammaatti manneen 1,300 ol ijaaruun fayyadamtootaaf dabarsuu
danda'ameera jedhan adde Adaanech. Magaalatti akkuma maqaashee miidhagduuf qulqulluu taasisuuf bifa magaalaa jijjiiruu qofaan bu'aa qabeessa ta'uun hin danda'amu kan jedhan adde Adaanech. Haala jireenyaa jiraattota magaalatti ammayyoomsuuf hojiin eegalame cimee itti fufaa jedhan. Ministeerri hojiif ogummaa adde Mufariyaat Kaamil hojiiwwan Itoophiyaa hiyyummaa keessaa baasuufi fayyadamummaa uummataa keenya mirkaneessuuf gargaaran irratti dammaqinaan hirmaachuu qabna jechuun dhaamaniiru. Daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin isin bira gahaa jiranidha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa gara oduuwwan maddeen alaarraa arganneettan ce'a. Lammiileen Israa'el kumaatamaan lakkaa'aman magaalaa guddittii biyyattii Teelaaviivitti hiriira mormii bahuun lammiileen Israa'el maasiin qabamanii turan akka gadhiifaman gaafatan. Hirmaattonni hiriira seenaa Israa'el keessatti guddaadha jedhame kanarratti hirmaatan mootummaan Israa'el Hamaas wajjin walii galtee dhukaasa dhaabuu irra ga'uun Israa'eloota butaman gadi lakkisiisuu hin dandeenye jechuun qeeqaniiru. Hiriira kanarratti lammiileen Israa'el 1500 ol hirmaachuu kaneere Aljaziiraan. Hiriirri mormii kunis ministeerri muummee biyyattii Beniyaamin Netaaniyaahuun Hamaas wajjin walii galtee dhukaasa dhaabuu mallatteessuun lammiilee Israa'el harka garichaa jiran akka gadi lakkisiisan dhiibbaa uumuuf kan qophaa'e ta'uu gabaaseera. Hiriirri mormii kun magaalaa Teelaaviiv qofa keessatti kan gaggeeffame osoo hin taane magaalota biyyattii gurguddoo birootti kan gaggeeffamee fi walumaa galatti namoonni 17,500 ol irratti kan hirmaatan ta'uun himameera. Lammiilee Israa'el maasiin qabamanii jiran keessaa 105 waliigaltee dhukaasa dhaabuuf hidhamtoota wal jijjiiruu baatii sadaasaa darbe mallatteeffame gadhiifamuun isaanii kan ibsame yoo ta'u, Israa'el ammas lammiileen ishii 100 ol Hamaas harkaa akka jiran tilmaamti jedhameera. Kanneen keessaa muraasni isaanii du'us Aljaziiraan gabaaseera. Oduuwwan galgala kanaaf qabannee dhiyaanne osoo hin goolabiin dura al tokko hangafoota isaaniin si yaadachiisa. Birmadummaan kan Itoophiyaan ittiin beekamtu waan ta'eef ammas diinni kamuu yoo dhufe uummanni biyyattii birmadummaa isaa dabarsee hin kennuu jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Itoophiyaan seenaa keessatti biyya birmadummaa ishee kabachiisuun dhageesse ta'uu Afyaa'iin Caffee Oromiyaa Adde Saadaa Abduu Ramaan himan. Lammiileen Israa'el 1,000 lakkaa'aman magaalaa guddittii biyyattii Teelaaviivitti hiriira mormii bahuun lammiileen Israa'el maasiin qabamanii turan akka gadi dhiifaman gaafatan. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa walumaa galatti oduuwwan galgala kanaaf qabannee dhiyaanne goola ba'een jira. Oduuwwan kanneen isinitti himuu kan isin wajjin turan mirkanaa Taaddasaati. Halkan nagaa isiniif haa ta'u. Oraa bulaa deebanaa.